Ani Wallagga ilma Oromtichaa. Bite ani Baale ilma Oromtichaa. Ani Harargeedha ilma Oromtichaa. Ani Arsiidha ilma Oromtichaa. Let's go! Yeah! Ani Boorana ilma Oromtichaa. Ani Shawaadha ilma Oromtichaa. Ani Walloo ilma Oromtichaa. Ani Jimmaa ilma Oromtichaa. Ani Iluu Abbaa Boor ilma Oromtichaa. Ani Gujiidha ilma Oromtichaa. Yaa abbootiin keenya kan kaleessa qabsoo bifa tokkoon jaalalaan, kabajaadhaan, amantiif, gosaa fi bifaaf sifaan osoo addaa wal hin baasin qabsoo tokko gabrummaa hiddaan buqqisnaa, dadhabnu ilmaan itti guddisna jedhanii gaggeessaa turan. Har'a garuu isin ilmaan isaanii eessa jirtu? Waan isin ajaa'ibsiisu, abbootiin keenya kan kaleessaa sababni qabsaa'aniif maali beektuu laata? Tokkummaa Oromootiif jedhanii qabsaa'an malee akka nuun gandaan kutaadhaan wal qoonnuufi miti. Maaloo walii haa gallu. Yaa Oromoo, abbootiin teenya tan kalee qabsaayan amantiidhaan wal hin qoonnu jedhanii, gaafa diinni amantiin hojja qooduuf itti dhufe, "Lakki, nuun amantiin wal hin qoonnu, nu Oromoodha, Oromiyaaf qabsoon" jedhanii bakka takkatti sutan. Kanaafuu nun Oromoon tokko, gandaan yoomiyyuu wal hin qoonnu. Hardha hoo nu ilmaan isaanii maalirra jirra? Nuti Oromoodha ilmaan Oromtichaa.